Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune jira jirtu hordoftoota daawwattoota saantii Oroshoo hunda keessanuu bakkuma jirtaniif akkuma jirtanitti nageenyi koo isin dhaqqabu. Guyyaa hadhaa waan ajaa'ibaa waan hedduu nama ajaa'ibu tokko qabadhee isin dhufeetiin jira. Viidiyoo kana otoo viidiyoo isinitti hin argisiisin dura namoonni afaan Amaariffaa hin beekne faanta jiraachuu dandeessanii takkii viidiyoo kana laaltanii irraa isinii galuu dhabuutii danda'a waan ta'eef dura mee waan ta'e adda isinii baasee gara viidiyootti isin dabarsaa jechuudha. Viidiyoon argitan kun akkasuma qaalittiin argitan kun illee waluma qaba. Itoophiyaa keessadha kan isin jirtu, biyyuma keessa teettee buddeen hojjettee gurgurti. Abbaa manaa isii wajjin jechuudha. Buddeen isiin hojjetteetiin hin gurgurtu kun xaafitti simmintoo dabaltee hin agartanii, viidiyoo haga xumuraatti hin ilaaltanii, waan haasa'amaa turellee warra afaan Amaariffaa beektan hin dhageeffattanii sirriitti ilaaltanii jechuudha. Akkuma isin argitan kana kun simmintoodha, kinoo simmintoo absiitii buustee xaafii gurraachatti dabaltee buddeena hojjattee Itoophiyaa keessatti gurgurtee kanarraa galii argatti jechuudha. Uummanni keenya miskiinni waa takka wanti irraa hin beekne buddeena bifa kanaan nyaatanii meeqa kamtu coggaarran nu gubee dhibee akkanaatiin hin qabamne ka jedhan edaa isaan akkanatti kinoo simmintootti qabanii uummata lafarraa coggaarradhaan dhibee garaagaraatiin duguugaatiin hin turanii jechuudha. Biyya keessa qofaa miti, biyya ormaa kanallee yeroo hedduu kan argamu biyya ormaa tureyyuu sila. Fakkeenya biyya ormaa kana keessatti buddeena simmintoo qofaayyuu miti, maal jedhama, maal ture, fiinodha maal jedhama, waan akkasii itti dabalaniitiin duraan tolchanii gurguraa turan, muka jechuun waan mukarraa hojjetamu wayii kan biffee tokko fa'a. Amma garuu simmintootti dabalamee qabatamaan magaalaa keessatti sagaleen dhageeffattanii kan gurguramu qaban irratti jechuudha. Subhaanallah, biyya keenya keessatti sanuyyuu poolisiidhaan qabamtee seera jala oolteetii jirti. Oduu isinitti hin baay'eessume, viidiyoo kana ofumaa ishitti jitaraati hanga xumuraatti ilaala. ባለጌ ነይ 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 እዚህ ቁሚ እዚህ። Oye. Nagaa bultanii? Jiroo. ቁሚ እዚህ እዚህ ቁሚ፣ ወደዚህ ወደዚህ። Hin cimsina, hin cimse jira. ስምሽ ማን ነው እ? Wanta haaraa maaltu ስምሽ ማን ነው? አንቺ አምላክ። በአንቺ አምላክ ማን? አበጀ። አበጄ። የባለቤትሽ ስም ማን ነው? ሲሳይ። ሲሳይ ማን? ሀብታሙ። ሀብታሙ። እናንተ ነው የሚሰሩት ይሄንን እ? አዎ። እሺ፣ ምንድን ነው ይሄኛው? አብሲት። አብሲት ነው። ይሄኛው ምንድን ነው? አብሲት። ክፈች ይሄኛውን። ምንድን ነው አብሲት የሚባለው? ክፈች ይሄኛውን። Hussiisuudha malee kanaan እሺ። ይሄ ምንድን ነው? አብሲት። አብሲት ነው። አብሲት እንደዚህ ነው። ከምን? ሁሉና ጤፍ። አዎ፣ አሪፍ ነው። አሁን ምን እያደረገ እሱ ምን እያደረገ ነው? እሳት አለ እ? Ei. Dhala namaa akkasitti fixxee biddeenni mana keessa jira? Eh? Efri kottu hin Abbu sun beektaa yeroo Abboo gocha. ቆይ። Dawwale caalaa dawwale. ነይ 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 እናቱ ነይ ግቢ እዚህ ውስጥ። ይሄ ምንድን ነው? ያዢ፣ ስልክሽን ያዢ። ያዢ። ቆይ ቆሚ። ምንድን ነው ይሄ? አሳየኝ። እያሳየሽ ምንድን ነው እሱ? ይሄኛው አብሲት ነው። እ? አብሲት። እሺ፣ ይሄኛው አብሲት ነው። የአሁኑ አብሲት ነው። እሺ፣ ይሄኛውስ ምንድን ነው? ሊጥ። ሊጥ። ይሄኛው ደግሞ ሊጥ ነው እ? እሺ፣ ይሄኛውስ ምንድን ነው? ይሄኛው ቡኮ። ቡኮ። ይሄኛውስ ምንድን ነው? ይሄኛው አብሲት። ይሄኛው አብሲት ትበላለሽ አሁን? ትንሽ እንጀራ እ? ነው። ትበላለሽ? አዎ። እሺ፣ ቁሚ እዚህ። ምንድን ነው የፎቶ? ምንድን ነው የፎቶ? መድኃኒዓለም። መድኃኒዓለም ነው። መድኃኒዓለም እንደዚህ ነው የሚያደርገው። ቆይ በቃ ረጋተ ተምር ብላ። ምንድን ነው ይሄ? ምንድን ነው እሱ? እስቲ ጎንበስ በልና ያሳየን። እሱ ቀይም ይሁን ጥቁርም ይሁን አሁን ይሄ ሰው ነው የሚበላ? ሰው ነው የሚበላ? ቀይ ጤፍማ እኮ color ማን ነው ስም? ነው። ስሚ ማን ነው? እኮ አይደለም። እ? ሲሳይ ማን? ሀብታም። ሲሳይ ሀብታም ምንድን ነው የሚሰራ? እንጀራ ቤት ነው። እሺ እሺ። ያኛው እስኪ ፈተው ያኛውን። ፍቃድ አለ እዛ ተቀድሞቹ ተልጆቹ ጋር ነው። ቅድም ተጫኑት ላይ ነው ያለ። እሺ ያኛውን ክፈት እስቲ። እሺ ይሄ ምንድን ነው? አብሲት። አብሲት ነው። ግባ አሁን ወደ ውስጥ። እንትን ቅናሽ ነው የዚህ ተዚህ የሚቀነሰው። እሺ ይሄ ለምንድን ነው የሚጣበለው? ይሄ ለምን ነው የሚጣበለው? ምኑን ነው የሚጣበለው? ይሄን ነው ሲጋገር እንደዚህ ነው። ምኑን ነው የሚያጠሉት? እንጀራ እኮ ሽርክት ነገር ሽርክት እንዳይገባ ነው የሚጣበለው። ይሄ ነው እንጀራ። እንጀራውማ መጨረሻው እኮ ቆንጆ እንደሚሆን ግልጽ ነው። መጨረሻውማ ያምራል። መጨረሻው ግን አመጣጡን ነው ያልኩት። መጨረሻውማ ያምራል። Deebisi amma reediyyoo biizidha. Hin argattu fagaatee jala. Amma Mubaarakin kenna tokko fudhadhu amma carraa dhuguuf yookiin. Carraa ixaa waraqata irratti barreeffamee carraan habu. Garuu amma Anaaf filatu. amma ani si jaaladha. Baay'ee si jaaladha beektaa, garuu rakkoon jiru maa inni jaartiin durallee jimma talammatallee jimma hin dabbara beektaa, giiroma hunda bayya aynati qofa yoo nyaatu ni salachaa beektaa, qiliqqilii ta'uu qaba bayya aynati. Bakka jaartii atu hin ta'in wushummaa wushummaa. Wushummaa immoo ani muxawwaa seera ka haraama. Haba haraama. Cheat godhi cheat godhi. هذا سميت وشمة ምናምን والله حرام. شوف كوني بار مخرط بان هرتي باي استاذ دايره بار. Hai ustaaza taatee. እንደ ustaaza min zaman gaafa masjida diiganii waan geemiyyuu taphachuu dhiisee daawwaa godhuu malee, yeroo tokko tokko gisee suusiin duraanii ijoollummaan itti ka'ee nama arrabsa malee hin dhiise bar, qaxxaamuu dhiisee maal maal jedhee baqa karaa jaannata ittiin turre jaannata dhaqan kana qofa namatti akeekuu eegala beekta. الطريق في الجنة السعير في الجنة السعير في السعير. Warri karaa azaabaa deemuu barbaadan kiis godhaa, utummaa qabadhaa, ijaazaa wal buufadhaa, taaptaap wal godhaa, caffaraa, kaati gurgurtu san ka asii ka asii ka hudduu kana kana bitadhaa, dhiira shawwadaa, kijibaa, hataa jedhaa ture. Warri jaannata barbaadan immootu naman arrabsinaa, salaataa, soomaa, naman hamatinaa, qalamaa zollominaa jedha daawwaa godha hin beekan nama warri na hordofan. So amma yaw atiin tun international beekta, intala Oromootii, Jimmaan bakka hin buutu, Arsii bakka hin buutu, Shawa bakka hin buutu, Wallaggaan bakka buutu. Akka intala Oromoo tokkotti amma osoo Ameerikaa, Kanaadaa kana deemtee na waamte, leenca kana na sossobattee si fuudha. Garuu Oo kana shakkiin egaa dhiyootti argita. Gaafa ati sugar mommy taatetti si fuudha. Laa ilaaha. Atillee kaayiroo mataa, anillee kaayiroo mataa. Ilalaan waliin sobnu. ችግር ነው። ደረቅ ለደረቅ የማይታረቅ። ምን ያደርጋል? ደረቅ ለደረቅ ምን ያደርጋል? ጭቅጭቅ mataa wal bokoisuu malee mee maal bu'aan isaa? Inni dhugaa keeti. Inni dhugaa keeti. Naannoo barbaadaa famousiidha. Yoo miidhaan lafa deemte fatii harara xabbayte siinyen yoo daalachatte yoo maal taate ilmoo altaa miti, dubartii famousii horachuun baay'ee ulfaata bara. Rakkisaadha, dhugaa keeti. በጣም እውነትህን ነው። Akkuma duraan obsee jiraadhuttiin obsee jiraadha bakka. Maal godha? Yaa obsitee jiraachuu osoo hin taane, jabaattee biyya kana keessaa baatee gaafa sugar mommy taatee birrii doolaara kana guutummatte sponsor taatee na baafte. Gaafa Allahu Akbar. Gaafa fi qabu kun natti abaataa deema. Bakka akkas taanaan walii galleerra. Qirsi jedhee. ያ ምንም ማለት አይደለም። Rakkoon qabu. Bakka Itoophiyaa Nigdi Baankiin maqaa TikTokii barreeffattee koffiti as jalatti birrii achirratti ergu haara Itoophiyaa Nigdi Baankii. Kababu Kibabi Kababush Mangistu 1000 jedhee qaba maqaan isii. Itoophiyaan Nigdi Baankii fakkaata. Akkamati nagaya? Jirra wallaahi. Maali jirta? Heerumaan qopheeffanne waa? Inshaallah itti yaadaa jirra. Asitti moo asitti hin ta'u asli. Yoon Kaanaadaa deeme mana ni heerumaan. Abadan. Maa odeeffannoo sobaattu nagaa ereeffatti diyaasporaa wayii buusaa jirti miilee minaamina barbaaddii uffata bitattee naan jedhanii ansi gaafadha jedhee yeroo dhabe akka waan qabbanni kun osoo seenee gadi wannoon jedheen heerumuu hedduu namni natti hime dhugaa rabbi si milkeessinna akkami ofii. Yaa Rabbi akkas ture itti yaadnee turre garuu gizee itti yaadnu sii galee no hin ta'u Kaanaadaadhumatti naaf haa ta'uun jedhe. Yaada jijjiirte? Yaadan jijjiire malee dhugaa ture yaa. Isas sitti jijjiirame moo situ yaada jijjiire? Ana yaada jijjiire. Wallaahi diyaaspoora ijoollee biyya Arabaa Zamana kana sila dhibee tiktookii dhiisime. Miskiina meeqa turuu mana madaamii dhiisee Ameerikaa deemuuf diyaaspooratti heerumuuf biyya mana madaamiitiyyuu biyyatti galee kun amma waan uffata haduu miiccatu dhabeetiin handoode miiccataa jira lagarra taa'ee. Innaa batiyyeenis akkas gooti doktar maaliif sitti balleesse? Yoo fedhe Kaanaadaa deemee wal fuuna malee asitti Kaayirootti abadan. Waan dhiironni diyaaspooraa shamarran keenya biyya Arabaa goote bineensi mukatu waliin goone dhuga. Azna I'm so sorry. Wallahi. Akkam seete asli garuu maaliifi diyaaspooraa gisee jettu dhugaa keeti nuti shamarrani diyaaspooraa gana yoo argine dhugaa dubbachuudhaaf kan jaalalaas ni jira kan maallaqaas ni jira sii galee miira keessa gallee jaallanna yaa'u tokko tokko madda baraadhaa fi tokko tokko immoo kan dhugaas ni jira kan kijibaa akka jirutti kan dhugaas ni jira sii galee na gisee argitu immoo hin jira miira keessa seenta. Kan akka gurraachaa kana gisee argitu Yaa. miira keessa seenta. Yaa. Rabbummaan nu haa eegu dhugaa. Jaalalti isaanii hamtuudha jaalalti diyaaspooraa. Ingiliffa kanaan jaalala nama qabsiisan. Yaa movie kana romance kana ni beekaniimi. Romance kana miseenjaraaf dabalanii nama laafsisan. Yaa wallahi. Na rabbummaan nu haa eegu jaalala isaaniirra. Wanni an jedhu ana na haa eegu. Mudannoo osoo jala jantu karaa miseenjaraatiin si mudate waan akka ammaan daganne wayii waan hordoftoota keenyatti himtu yoo qabaatte akka mudannootti. Dhugaa waggaa dabarfatee jira. Waggaa 2 yaa waggaadha. Jaarsa wayinnaa dhufe biyyuma diyaaspooraa irraa si galee. Mubee gaafatee mubeen okkeedhee mubeen naa fidee mubeen hangaarraa hima waan sana gisee na arguun kolfa. Achi natti fidee bakka yoome yoon jijjiirames maqaan diyaaspooraadha jedheen ittiin haasa'a. Garuu bootii miidha malee miseenjaraa miti. Bootii miidha. Achiin atu haasofnu si galee bakka harakaata godhaa qabeenyaa kana minaamin jedhaa viidiyoo banee nyaatan hojjetaa jira ispoortiin dalagaa jira waan hin taane nan dubbata si galee ani immoo harakaanni akkanaa natti hin tolu. Maal hojjetaa jira waxiin dalagaa jira akkana godhaa jira akkas godhaa jira akkas godhe viidiyoo bane akkas godhe maali booyidaan kiyya maali maammadoo biyya arabaa hojii yoo rakkadhe si wajjin rakkachuu dhiise jedhe. Kushiinaa keessa deemee si agarsiisa. Kushiinaa na agarsiisaa, mana na agarsiisaa, an tujjaara jedha. Bakka ani akkanitti si jiraachisu jedha. Ganaa mallee haasofnee bar guyyaa 4 illee hin geenye bar. Sarraatanyaan hin jiru qoy biyya farajii maan gaafate. No, an ofiifin cook moo cook godha naan jedhe. Cook godha ofii mana keessatti. Ingiliffaan. Kick si godhu. Cook godha. Kick moo cook godha ee. Waxii godha kun. Waxiidha manatti fakkaata. Cookiin waxiidhami. Yaa. እና akkasi Rabbiin nu haa eegu jaalalarra. Aamin, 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 aamin. Bareedaa. Nagaa qabdaa akka bira. Nagaan qabaa, bakka asiin qabu, deemi taphadhu. Yalla habibti, sitti haa tolu. Yalla, bye. Bye. Guys, እንዴት ናችሁ?